Kunoo laalaa. Viidiyoon amma isin argaa asirratti argaa jirtan kun Samiiraa Wallaggaa Suudii keessatti ishee duute jechuudha. Ishee keekiidhaan qoricha laatteef jechuudha mucayyoon kun asirratti itti marmitee surprise gootee kaatee qorichatti gootee laatteef jechuudha. Ilaalaa, viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaalaa, please Oromoo, hadaraa keessan ilaalaa. Wanta baay'ee garaa nama nyaatudha bakka. Kunoo akka kana viidiyoo irratti hojjettee, viidiyoo hojjettee gammachiistee qoricha laattee fi ajjeestee jechuudha, ilaalaa. Namni koo namni koo kokkolfaa nama galaafataa jechuudha, ilaalaa. Mucayyoo kan isayyuu immoo itti kuftee jirti, ilaala, ammattee jirti, ilaala. Rabbiif jedhaati hadaraa keessan ilaala. Rabbi akkas rabbumaaf jedhaati mee ilaala. Dhalli namaa akkas nama godha? Hadaraama rabbiif jedhaati maaloo Oromoo, hadaraa mee ilaala, maaloo ilaala akka isheen itti ajjeesaa jirtu. Sooma dheengaddaatillee baadiyyaa kanas dhuftee na biratti soomtee hanga Raamadaana 20tti asirraa jechuudha. Siistanii koo gaafa sana xalaba baanaan asii fuutee mana galteeni deemtee jechuudha. Ulfa sana baattee as baadiyyaa na bira turteeni jechuudha. Laalessaa yeroo Kanaaf gaafadhu dhiifama wajjini wanti nani gaafadhu tokko halkan sana inni bakka hojii ture moo mana ture moo halkan bultee duute moo bultee duute moo? Isa nama himuu jiru dhagaan jirtu ati waan itti erga ilaalsa hin dhageenye. Sawwaaqni ganama halkan ittiin taphataa bakka dalagaa san jiru viidiyoo naa erganii ganama naa dawwali baay'ee dhukkubaaf jedhanii sawwaaqa toofi jedhanii ijoolleen sun dawwalanii mucaan mucaan shakkuu kun illee ofiif sawwaaqatti dawwalte hakimii geessiste. Indegenaa sawwaaqa jirbaan jiru irra dawwal jedhanii natti himanii sawwaaqichi achi deem jennaan yookaan ciniinfuu ta'a deessiftuuti geessinaan lakkiiti sanaa miti funyaanii afaanii yaasaa jennaan akkasitti itti deemee ka'ee dhaqee hoo gosa waaqichi ilaalee jedhu ambulaansii barbaacha rifeensi horee feena fuudhee deemee jedhee dura yaasanii ka'e yoon turee dhugaa. Ayyee. Ati namuma lubbuu qabuutti dhuftee mana yaalaa geggeessuu hin dandeenye ayin boqottee jechuudha. Hoonan galu boqotte, hoonan galu daqiiqaa 30 dheeraa dhaqaaf gala 15 sa'a 7tti qabe, sa'a 7 daqiiqaa 10 galee sa'a 7 daqiiqaa 15 waan akkasii dhufee inni asii galu daqiiqaa 30 inni galu boqottee jirti bar. Kabiraan immoo ijoolleen sunis wajjin keekii nyaatanii ishiinis nyaattee ishiin keekii fiddee nyaatteetti waliin. An jaarsa kiyya biraan nyaadheettee amma ijoollee qabbiiti malee hin nyaanne jedhanii akkan dhagayetti an hin jiru sila. An jaarsa kiyya biraan quufee dhufuutti jira, jaarsa baadiyyaadhaa qabdi ajjeesanaa azuumii nurraa galte jechuudha. Ji'a 3tti 300 kaffalti jedhanii ji'a 300 100 kaffalti. Jaarsa kiyya biraan nyaadhee jetteetuma ijoollee dhuma qabbiiti malee hin nyaanne jedhan akka ijoolleen naa himanitti. Kanaaf iyyuu amma ati yaada kee mee Oromoon maal si akka si gargaaru moo dhugaan mucayyoo kanaas akkamitti ba'a jettee yaaddamoo akkam gootamee maal yaadaa jirta? Moo reeffi ishee akkaataa Mucayyoo dhuga amma maatiin erga biyyaa baate waggaa 14 jechuu jiranii, kanaaf haatiin abbaan ilmoo ofii arguu hin barbaadanii. Ammas immoo namni achitti dhaqee itti dhiqatu nama wakkalinyaa fudhatetu dhaqee achirraa dhaqee maraammarsiisuudhaaf itti dhaquu danda'a. Ana majhuula waa ofirraa kan qabu waan akkasiitu mubaariin kan adda ijoollee safaraaf ijoolleen beekuuf ijoollee godinyaas hin beektullee itti ijoolleen godinyaas jechuuf bo'uu jiranii garee illee ijoolleen illee namoonni sagalee iyyuu naa qabeen jiru wallaahi akka itti jechuudha tun gaafa san dureenya baay'ee natti tola baay'ee wallaahi. Kanaaf jennaan garee uummanni kaan waliin gargaara kaanillee meeqa galchuu jiran sammaallee akka jiranii Mubaarik Deengeddaa aggaaroo deemuutti hin jira jechuu jira, nama tokko miliyoona 3 barbaachisa fayyaadhaaf akka barbaachisuudha. Kanallee marsiin adeemsuun didee garee irraa ibsinan dhabee maatiin illee ani guyyaarra kaardii isaa ammaa keessaan qaba jechuudha, keessaan qaba. Addis Ababaa jirra, borirraa warqaan qaqqaba jedhanii. Garuu immoo wakkalinnaan kun yoo dhaqee achitti dhiyaatee jedhe marsiisuunis haala sanaan danda'ama. Galeetti sadiitu achitti jennee jechuudha. Isinillee raqama namichaa isinii kenninaan akkasiin taasisuu ni dandeessanii kanuma na gargaaraadha jechuudha. Amma maraammarraa hin maraammarsiifne jechuun wakkalinyachi gaafa dhaqee hubatee argee jedhe maraammarsiisuun.